واو ما شاء الله هدو تكنمت ولا ميشا باقي تكنمت ولا في ميشا كواليتي سايقتي مالك باسون كيسانيون أولي وانتي سن أونلاين الرام بالتنيف مالي جتشولا أني قافكية يو بتتني موتو موان ببريدة بتشوك أبدان يو كان اتمديسوك أبداني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو وردتكي جالة مو فيك بجم وكم جرتان فيا كيساني على مني سانم كيسان نجاس نجرا بوليان كي ونتي كيسانو وروني ندا واتني وروني بيالاس وروني بيكيس جرتان ودي كيسانو بكم جرتان نجيني كي أسينا كابسين جتشا ما شاء الله تبارك الله. حتى ميشا ببريدة تو كبر سنين فيتن جراها قدماتنا ولين ترى لايك شير قتشمو هندقتنا تاسمو دقتمو كوجتشولا. أنا وبولتين تيسان بيكيس ta'ee waan isin barbaadan egaa gatii madaalawaa gatii gabaatiin akkasumallee mootu irri guddaa meeshaa bareeda meeshaa ofii kiyyaa gizee bitadhinatti tolu kan itti gammadu takka isinii bituutti jira. Kanaafuu yoo xiqqaa ta'e namni viidiyoo kana laaltan hundi keessan yoo laayikii gootan maal rakkina qaba wata akka rakkina qabu jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa. Egaa hundi keessanuu namoonni meeshaa bitachuu barbaadan maashaallah torbee kana keessa hedduu takka qaannasutti jira. Meeshaa guyyaa sadiin tana keessa ofii kiyyaa akka bareedatti natti tolaa bitaa jira. Kanaafuu namoonni bitachuu yaada qabdan heeloo jechuu dandeettan lakkoofsi kiyyaa akka yaadachiisatti isinitti hima jechuudha. Yeroo mara YouTube irratti barreessuun dhorka waan ta'eef kanaafuu duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 jechuun argattan duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 yoo bilbiltan karaa WhatsAppitiin namni bitachuuf qophii taatan qofti jechuudha. Hordoftoota kiyya maaliif jennaan sa'aatiin hedduu takka biiziidha. Kanaafuu namni ammatti qophooftan jechuudha. Abbaa carraattu irra gayaa. Egaa wanti haarofni an qabadhe dhifemmoo isaanii feermuuzii tanii baay'ee takka jaaladhe hedduu namatti tolti. Egaa biffee keessa kaa'achuuf keessattuu baay'istee nama hawwatti jechuudha. Maashaallah. Egaa kana fakkaatti namoonni bitachuu barbaadan yoo jiraatan kana yoo isiniin jedhu amma fakkeenyaaf saanii tan har'a bite taanaan yeroo itti aanu dhabamuu dandeetti jechuudha. Meeshaan biyya keenya keessatti akkana meeshaa bareeda yoo argitanii jaallattanii itti deebitan hin argamu jechuudha. Egaa kana ni naqatti naqattu akkanatti olaalu hin naqattu laalee jira. Kanaan achi mootu itti fayyadamee hin argine isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya waan argin tokko sobuu hin barbaadu. Garuu maashaallah baay'ee takka jaaladhee jira ni bareeddi. Egaa akkana isiniin jedha. Kanaaf maal isin jechuu barbaadde abbaan carraan irra gaheetu bitata jechuudha. Fakkeenyaaf amma guyyaa kana bituu deeme anka bituu deeme ka biraati. Garuu tan argeenna maashaallah bareeda kana bitu jechuudha. Akkasumas namni tanaan booda dhufee na ajajetu kana na ajajatee yoo jiraate yoo hin jiraatin kama jiru isinii bita jechuudha. Yoo carraan irra isinii geessite irra gahe yoo tanarra hooyyaftallee argaa waan bareedaa bira hin darbu bareedinummaa isaa irrallee meeshummaa isaa filadha yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf asumaan immoo dhiifama guddaa isin gaafadha. Yeroo baay'ee meeshaa yoo isinatti ergitan sun yoo kan gadi aanaa ta'e achi deebisee yookaan isinitti himaa osoo bitin dura yookaan immoo fidhimi kiyyaa meeshama san ta'e isa bareedaa bita jechuudha. Egaa fedhii keessan daangessu natti hin ta'inni dhiifama isiniin jedha. Egaa abbaa distii abbaa torbaa tanas hundi keessanuu bitachuutti jirtanii maashaallah bareeda distiiwwan xixiqqoo keessaa. Garuu distiin maajistikii yeroo tana baay'ee hordadde malee hedduu takka bareeda isillee soo bitattanii qarshii 9,000 fooyi seente natti fakkaata dabaltee jirti. Dura qarshii 8,500 turte amma garuu dabaltee jirti. Distiiwwan jajjabduu furdoo keessaa isiin bareeda. Tanniin keessaa immoo abbaa torbaa tanatu bareeda ana biratti jechuudha argee jira. Kuwwan jira abbaan 5 abbaan 6 garuu jajjabinni hagas mara hin qabu isiniin jedha. Obboleeyyan kiyyaa ani wanti ani yeroo baay'ee viidiyoo keessatti ibsa isinii godhuuf wanti an meeshaa gatii wajji isinii gadi dhiisuuf akka ifa isinii ta'uu fi namni humna ofii ilaalee madaalee akka bitatuuf jechuudha. Wanni ibsaaf godhuuf immootu viidiyoo akka laaltan tasuma viidiyoo kiyyas ta'e kana makamutu hin amanina namicha san amanaa malee viidiyoon karaa garaagaraatiin bareechifamuu danda'a. Ifaan irraa hir'ate egaa moonni isinitti mun jiru jechuudha. Gizee baay'ee dubbadha. Saniif ibsa isinii kenna. Nam tokko waan tokko osoo hin beekin bitatee gaabburraa beekaa yoo bitate homaa miti jechuudha. Kana yoo isiniin jedhu namoonni baay'een kana keessaatiin osoo bituu baadhee akkana bitadhee ture tanaan dura bitadhee gaabbiin facaasaa waggaa jedhama maaksi jechuudha. Maaliif akkas jedhan isinitti fakkaate? Ka dura facaasaniif gaabboo osoo hin ta'in yoo waggaan sun deebite ta duraa sanirraa barumsa fudhatanii haala gaariin oomisha gaarii akka argataniif jecha sirri qotanii sanyii bareeda filatanii waan sirraa eegamu akka isaan fooyyessanii dalaganii callaa bareeda argataniif gaabbiin facaasaa waggaa jedhama jechuudha. Maal isin jechuu barbaadeeti meeshaa tokko bittanii amma adada meeshaa bareeda bitee gadhiisuun warri akkanatti binnee gaabbiin jettan sammuu keessan ofii yaaddesina yaaddoo keessa hin galchina. Wanni darbeera jechuudha. Gis tokko nutti fakkaatee wanni nuti goonu waan sanirraa wanni sun yoo ta'uu baate irraa barachuu qabna malee
gaabbinee ufoqqasuu hin qabnu jechuudha. Maaliif yeroo sanitti nu waan gaarii dalaguu keenya yeroo sanitti nu waan nutti fakkaate yookaan wanni kun nu fayyada jennee ittiin dalagne waan ta'eef tariitii akka yaadaniin ta'u yeroo takka yoo akkas ka'e osoo hin ta'in hafe mootu ufoqqasuu hin qabnu jechuudha. Sammuu keenya wajjin wani dabare kama haferraa baratan ka darbirraanii baratan malee ittiin ofii hin hoqqasan jechuu barbaadeeti. Kanaafuu namoonni dura bitattanii jirtanii namoonni immoo ganaa bitatu heddan suuta tasgabbooftanii meeshaan kun mana keessatti na tajaajila boru itti fayyadama. Ani viidiyoo gadhiisee fi miti ani meeshaa dhaadhessee fi miti ka isin bitatu qabdan meeshaan kun boru na tajaajila meeshaan kun na fayyada. Akkasumas jireenya keenya wajjin ka wal fakkaatu meeshaa gizee bitannu meeshaa tokko gatii guddaan bittee yoo kan itti fayyadamne yoo manuma keessa keetu ta'e bu'aan qabu jechuudha. Kanaafuu meeshaa mana keenyatti fayyadamu meeshaa immoo ka biffee namni barbaadanillee akkuma mana keessanitti meeshaa takka keessa dabalatuu dandeettanii irra jiraan ka itti fayyadamtanitti egaa xiyyeeffannoo godhuu qabdan jechuudha. Hordoftoota yoo kana isiniin jedhu meeshaan biffee isin barbaachisu jechuu kiyyaa miti garuu ka xiyyeeffatuu qabdan meeshaa gizimar itti fayyadamtanirraa jechuudha. Akkasumas maallaqa baastanii eega bittanii wanni isin guddaan inni isinitti himu namni tokko fakkeenyaaf manatti ergitanii yoo meeshaa bitinaan jettan osoo bitin dura yoo isin waan hin taane suuraan itti ergitan irratti dubbatu barbaada yeroo baay'ee. Maaliif jennaan namni kun fageenyarraa arga malee dhugaa jirtu nama anaa bitu santu arga jechuudha. Akka tokko gara tokkoon carraa qabdan warri miidiyaa irraa bitaa jirtan warri ko onlaayinii nu bichisaa jirtan kun yoo namni isinii bitu sun waan bareedaa waan gaarii akka ofii ta'ee isinii bite carraa guddaa qabdan. Maaliif jedhe seetan osoo galtanii jettanii fakkeenyaaf meeshaa kana guutuu guyyaa takkanii bita jettee yoo gabbaat hin bittu kana dhibbaan isinitti hima jechuudha. Carraan isin qabdan yeroo takkatti namni kun hojii anaan fakkeenyaaf hojii kiyya jedhee meeshaa kana sa'aatii kiyya fudhadhee ijoollee tiyya dhiisee gadi bahee bitee waliin qabee qindeessee karoottootti naqamu roottoo naqee sirreessa. Maaliif anillee hojii kiyya carraan isin qabdan tokko akkanatti isin qindaa anaafillee carraa bantanii ofiifillee fayyadamaa taatan jechuudha. Lamaanuu fayyadamaadha. Abbichi isinii bitu sun murteessaadha. Yoo namni isinitti argattan sun kolbaan kan isiniin binne ta'e meeshaa oriijinaalaa kan isiniin binne ta'e kisaaraa guddaa keessa jirtan jechuudha. Kanaafuu lama dhabuun qabdanii dhiifama guddaa waan balleesse ani yaada kiyya yeroo kamuu yaada ofii kiyyaa qabu ni qooda jechuudha. Nama kamiifuu namni tariitii fayyadu tokko nama dhibba keessaa namni 10 yoo fayyadame hedduu tokko natti tola jechuudha. Egaa wanti balleessi immoo jiraata dhiifama. Kanaafuu maal isin jechuu barbaade yeroo bitattan meeshaa bareeda bitachuu qabdan maallaqa keessan baastanii jechuudha. Namni isin bitu sun yoo itti wanni isin itti ergitan sun nam tokko anan fakkeenyaaf yeroo baay'ee waan gadi aananatti erga wanni kun akkana jedhee jalqaba viidiyoo hojjedha. Maaliif an cadhisee hojii kiyyaa cadhisee bituu danda'a garuu namni kun hin argu fageenyarraa tariitii akkuma biyya namaa yookaan akkuma biyya biraa meeshaan kun feekii akka hin qabne seetuma kanatti ergaa miti ka jedhu viidiyoo hojjedha jechuudha. Haanaa ta'uu jedhee yeroo baay'ee waan baay'ee kan hin bitu jedhee jala sararee dubbadhallee jira. Maaliif wannan ittiin gammanne takka hin bitu jechuudha. Namni sun gaafa galee arga dubbii waan ta'eef. Egaa akkanas hin jedhaa qajeelumaan egaa namni iskiriinshatii gootuu barbaadan iskiriinshat godhattanii meeshaa kanneen bitachuu dandeettanii wanni isinitti tolee yoo jiraate garuu mootu meeshaan kama baratamee baay'inaan saanii feermuzii tanatu haaraa dhufe malee feermuziiwwan garaagaraa jiranii saanii saarbisiiwwan babbareedni isin beektan jira gatii madaalawaadha. Wanni an viidiyoo kana qabadhee isinii dhufe gatii isinitti nimnee beekaatumaanii maaliif jennaani gatiin qaqqannasutti jira. Kanaaf isin yaadachiisuuf namni bitatuuf yaada qabdan jidduu tana bitadhaa isiniin jedha. Biyya keenya keessa har'a qannasa jedhee isinitti hime borummoo ni dabala jechuudha. Nama saalfachiisa dhugaa dubbachuuf. Egaa hundaafuu akkuma yeroon dhufetti akkuma yeroon adeemsuma yeroo ta'e wajjin deemee isinitti hime jechuudha. Har'a waan meeshaa tokko gizee bitu waan akka shunkurtii maashina shunkurtii akkasumas immootu maayillee kabiraa distii kana fakkeenyaaf amma distii yabbuu kana kadabales jira akka qannases jira waan tokko isinuma yaadachiisuu fi as keessaa wanti qarshii 200 qarshii 100 qannasee ni jira jechuudha. Meeshaan tokko kanaaf hundi keessanuu bitadhaa isinin jedha. Viidiyoo kana like share gochuu hin dagatina. Bilis hundi keessanuu YouTube kana subscribe godhaa isinin jedha. Yoo isinitti tole jechuudha like illee itti aansa. Yaadaaf keessanillee hundaa muraada keessan barreessaa namni isinitti tole. Egaa warroonni immoo jalqabarraa hanga mana daawwattan yaada babbareedaa na barreessan hedduu takka isin jaaladha isin kabaja hordoftoota kiyya bakkuma jirtanitti rabbiin isin haa eegu rabbiin isin haa jaallatu muraada keessan isinitti walitti isin haa qabu isinin jedha hordoftoota kiyya. Egaa viidiyoon kiyya kana fakkaata ture. Viidiyoo biraatiin inshallah gatii isaa hojii meeshaa gad isin dhiisa yeroo baay'ee gatii isaa hojii gad dhiisa garuu kana waanuma takka isinin jedhuuf malee gatii dhossuufi miti gatii himuun anaafis isiniifis faayidaa guddaa qaba jedheeti yaada halkan gaarii keessa naa bulaa like godhaa. Bye bye.